Galaana waa saba biccuu seete. Galaana waa saba biccuu seete. Sabni koo galaana waa saba biccuu seete. Oromoo galaana waa saba biccuu seete. Kukuffisee kufa biyya irratti qeerroon harka kennaaf seete. Kukuffisee kufa biyya irratti qeerroon harka kennaaf seete. Kukuffisee kufa biyya irratti. Gaaffii guddaan amma jiru kana bakka uummanni kun hariin amma eessaa ba'eedha Orotaa. Uummata gara miiliyoona meeqaati kun amma qubumtisa. Uummanni manatti nafne jechuun dandeessu immoo Orotaa. Xiiqiidhumaa jedheete natti fakkaata. Orotaa, Orotaa, akkam jirtu, akkamitti ooltanii, akkamitti bultanii, akkamitti lifeiin isinii deemaa jira? Maal fakkaata lifeiin? Barri 2018 baay'ee si tamacheerasi. Dhugaa rabbicha. Ati nama waamuun beektu, bakka ofumaa keetiif waa jettee jiraatta. Maalan ta'e jette? Uffannaawwan ijoolleen keenya hedduu kana keessatti nutti agarsiisaa jirtu waan gurra quba kaatanii iyyan qofa. Kaleessa part 1 hojjenne irraa hadha immoo part 2dha. Part 2 dhuma irratti immoo namoonni garaa garaan uffata Arsii irratti baay'inaan hojjetaa jiru. Uffata Arsii irraa kaan hameemee Arsiin uffata akkamii fi aadaa akkamiitiin wanta kana dabarsaa jira. An bareedina akkanaa gisee kana arguu barbaadaan jiru ammaa inni koo rakkinni keessan. Dhugaa rabbichaa, bakka bari ijoollee babbareedduu arguun nageera. Kufeera. Giddiidhumaa moo bakka giddiidhumaan wal ajjeesuun jiraama? Maalan ta'e jetta? Qoy, uffannichi akkam akka kana bareecha ijoollee? Uffanni Arsii kun akkamitti akka kana bareecha? Dhugaa rabbicha, uffata Arsii kana 10 keessaa utuu danda'ame 11n kennaaf. 10 keessaa 11. Abeet, abeet, abeet. Lammiin koo duruu gadaan bula, marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan ta'e sottoliin ba'u. Lammiin koo duruu gadaa bula, marsaa isa ga'uun bara gadaa. Bakki jarri filatan illee bakka addaati, bakka bareechee jara mul'isuu danda'u filatu. Bakka bareechee aadaa jaraa jara calanqisiisuu danda'u filatu. Bakkuma kana filachuun iyyuu mataa barbaada horota. Uffannaadhuma Arsii ta'e immoo style baay'eetu jira. Styleiin ammaa qobaadha. Styleiin amma immoo naayoon uffattu immoo mimilala. Namni nama miti. Annan dhufa na eegi. Callee isa kamtu bareeda? Mimi kan isii silaaf kan isii kana keessaa isa kamtu bareeda? Dhoorotaa isa kamtu bareeda? Bicuu isii kan isii sanaa baay'ee mul'ataa jira. Jechuun callichi baay'ee irratti baay'atee jira. Inni kun immoo bicuu isii morma isii irra iyyuu hin jiru. Ati waaqeffannaa galee. Qoy, uffaticha kana kan uffachuu qabu dirqama ijoollee bareedan qofa? Akkam akkam immoo uffatichumatu jara bareechaa jira. Naan galle ana, naan galle, bareechaa naa ibsaa. Jirtoomu magaalaan koodeetiyyaa. Yaa jaalala ijoollummaa kan biyyaa. Waan ammas arguun koo waan hin oolle. Nan dhabee dachi. Uffata aadaa kana maaf namoonni hin filatanu qoyi? Uffanni aadaa koo baay'ee bareeda, dhugaa rabbicha, bakka uffata jara western nu erganurraa uffanni aadaa baay'ee baay'ee bareeda, bakka kan biyya keessatti hojjetamu. Uffata akka kanaa kana maaf uffattanii bakka tokko tokko hin dhaqxanu? Sargiidhumallee uffata akkasii namni uffatee dhaqu hin jiru. Maal isinitti fakkaata Orotaa? Tokkoon uffatamee deemame. Irra kan si caale. Waan na dhukkubus waan na wallaale. Arsiidhuma ta'e naannoon naannoon jira moo akkam akkami? Inni jarri qabatanullee baay'ee garaagarummaa qaba. Uffatichis baay'ee garaagarummaa qaba. Color irratti tokko malee. Garuu maaliifuu lammanuu lammanuu jechuudha baay'ee bareeda. Gosa lama qofaa miti. Gosa lama qofaa miti. Gosa sadii afur hin arge. Memeesa kanas memee ilaalaa. Korree kun kololee nyaara gaaddis. Kololee kun sumaafan haala daattis. How? Inni kun immoo isa silaa fakkaatee ka'ee kanarrattii fi kanarratti morma irratti qaba. Inni silaa garuu bukkeef bukkeedhaan morma irratti dabalate inni kun. Korree kun sokorruun falli addaata. Kololee kun si yaadee gabaa kan baata. Wuu, coloriin numti isaa qoy akkam bareeda, dhugaa rabbicha. Oorota, coloriin numti isaa baay'een bareedu. Oma obii hom hom hom. Oma obii hom hom hom. Jechuun jara Oromoo qofaa miti kan kanaan hojjetaa jiru. Amma mucattiin kun Amaaraadha. Minaayoon Amaaraadha. Uffata Arsiitiin garuu baay'ee filatanii hojjetaa jiru. Baay'ee bareeda. Jarrarsii meemiyaas keessa jirtu. Maal yaadaa jirta meemiyaati? Jechuun tuqanii tokko wajjin uffanne uffata aadaa kana. Rakkoo qaba? Adaraa rabbichaa bakka. Akkuma ta'e godhiitii uffata kana wajjin uffanna adaraa rabbi. አረ ምንም ችግር የለ። እኔ ደስ ነው የሚሉኝ። Walii galee? Baq. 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 Uffanni Jimmaa immoo dhugaa rabbichaa afaan na qabachiisaa jira. Afaanuma na qabachiisaa jira bakka waan hin haasa'uun dhabiyaan uffata Jimmaa yeroo ilaalu. Maa inni garuu jechuun namumti uffanni irraa hin bareedne gizee uffatu kan bareedu uffata Jimmaatiin. Akkas bareedaa lakkaa uffanni Jimmaa. Filannoon uffata Jimmaa adii irratti hundaa'a. Uffanni adiin immoo baay'ee jaallatamaadha silummaa. Kalareeruma irratti uffanni adii baay'ee jaallatamaadha. Silumaa akkoo isin jarri Jimmaa adda dhugaa rabbicha. Bakka jira miti. Uume rabbiin hundarra caalchisee, wantuu Jimmaa rabbiin eebbisee, wantuu Jimmaa rabbiin eebbisee. Akkas ta'e jechuudha Orotaa. Akkas ta'e kan bicuusi gara mormaatti ol dhufu hin jiru. Gadi bu'uu dhiisee jechuudha. Diizaayinii akka barbaadanitti hojjechiifattu natti fakkaata. Tu bicuusii ol ba'e jechuudha. Achi calleen siisa uffaticharra gizee gadi bu'ee crazy. Beekamee yommuu ol baanu baddaan Jimmaan gabbuune. Innaa uffannaa Arsii keenya har'aatiif 10 keessaa 11 kennineerra. Kan Jimmaa 10 keessaa 10.15. 10.15. Kan jara Booranaa garuu agartaniittu. An sargii uffata Booranaatiin hin fuudha. Qalliin qalladu'an dhugaa rabbichaa uffata Booranaatiin fuuchuufani. Gaafa sargii kootii jarri miizis jarri maal maalis bakka jarri dhuftan haariin keessan uffata kana akka uffatanii dhuftan hin barbaada. Gaawunichi inni irra keessaan bareeduudha ala amma. An gaawunichuma sana argeetan uffaticha jaalladhe. Gaawunichi hin bareedu horota. Dhugaa rabbicha bakka gaawunichi adda godhee ni jira. Aadaa eessaa wajjin uffatichi kun walitti dhufa qoy? Aadaa kan biyya ta'e wajjin kan walitti dhufu natti fakkaata uffatichi kun. Mee mee yaadadha aadaa wayii wajjin walitti hin dhufu? Aadaa eessaati aadaa eessaati? Bicha aadaa kam ta'e wajjin walitti natti dhufeera. Calleen namti jaraa kan bareeda. Zigzaagii ta'ee jirtu jarri Booranaa. Amma hadhaa hamma hadhaa toon uffata kanan uffatin hin jira miti. Ati dhugaa rabbicha uffata kana tuqanii tokko nan uffachiisin ati. Rabbumti maal siin jedhame mee ati? Rabbumti inni si kalqee sun maal jedhame mee rabbumti? Diina sirriitti marsii bira darboo. Kana gooti. Oromoo. Qoy inni hin jedhu Orotaa jarri dhiiraa maaf hin beeksiftanu qoy al tokko tokkos. Jara dhiiraa irraa hin bareeduudha moo maa inni qoy jarri dhiiraas maaf hin beeksistan? Fardoo! Fardi maal taanaan makiinaadhaan? Aadaan Aadaan keenya hoo? Ooruta aadaan keenya hoo fardichoo? Makiina. Eshi bara 2025 jettaniiti miti bakka. Barri 2025 adda sin godhe. Bakka jarri sun maraataniiru gizee kana argan. Kana agarraan maraataniiru jarri sun. Ituu safardaatii bakka sana ta'aa jiranu gizee makiinaa kana argan. Jarri sun hedduu kana keessa carqii jaraa karaa irratti gatuu hin dhabanu. Carqii jara aariidhaan karaa irratti gatuun dhabamu. Yawwan maraataniiru. Keessattuu immoo jara faranjootii kana yeroo argan immoo maal ta'uudha Orotaa? Orla and I'm from Ireland. Jara I came kana gize here argan. Today with my family and friends as guests of the Cooperative Bank of Oromia. I'm overwhelmed by the amazing feeling of joy. I'm Spencer from China and my China. Ethiopian name is Dinknesh. China. It's my first time experience the Irrecha. Jara Chaayinaa fa'itu jira. Jara faranjii fa'itu jira. Haadha maraataniiru. Bakka jarri sun maraataniiru. Maraataniiru jarri sun. Namni wayii immoo gizee kana bakka qilleensa isaa laallatee jechuudha. Waan inni keessa jiru qofaan agarre sun. Bakka ammataa koona adda addaa yoon akkas ta'e. Silumaa malaaxaa kana nan jaalladha, malaaxaan ta'a Orotaa. Malaaxaa ta'uun barbaadaa jira siluma, malaaxaan ta'a. Malaaxaan ta'a, malaaxaan ta'a bakka. Kan biyyaa. Waan ammas arguun koo ani hin oolle. Nan dhabe dachii irra kan si caale. Waan na dhukkubuus waan na wallaale. Gad jedhee kafeera lafa laale. Bakkalchi dhugaamu mul'achaa. Fardi dukkanaa suni dabreera. Meeqam taphadhee natti dhiyaata. Harkee firdi koo suma jibbaata. Lafti haa fagaatu. Mucaa isa dhalatuu fi mucaa isa ganaa dhalatuuf uffanni bitame miicamee hafamaa jira, homaa inni ishisaa yoo eenyutu ni keewwate. Eenyuun ni keewwatee naa miicamee hafamaa jira. Eenyuun ni keewwatee naa miicamee hafamaa jira Orotaa. Ati ciisi, ati ciisi, namni waa meeqa hojjeta gisee kana, ati ciisi. Seeraan ala kun. Orotaa, seeraan ala kun, wanti hojjetamaa jiru seeraan ala. Wanti hojjetamaa jiru kun seeraan ala. Nu waan biraa irratti busy nu gootanii sana waan akkasii. Fine. Irreechi waggaa Hin bareedaa. Aboo kiyya bareeda argitu. Qoy qoy kee qoy Abduu, amma nu akka nurraa baree ishii birrii makiinaa isaa fuuna ka irreechaan deemu. Ara sun si yaachisin, brother irraa fuuna. Foano. Akkas taanaan maarree brother irraa fuute fataa jennee irreecha kenna oolla. Hayyee faat. Dawwaliif. Aaran dawwalaaf rabbiifu. Hora Arsadii geenye ora Finfinnee. Haa, obboleessa koo. Birrii yoo barbaadeeti eessa jirtu? Maallaqa muraasa harkaa qabee jira. Gasi dhufaatillee ol koottu. Hayyee dhufe bakka. Wal ga'u. Wal ga'u. Aboo, maali kun? Eessa deemuuf? Ah, obboleessa koo, irreecha deemuudhaaf birrii konkolaataa dhabneeti. Irreecha deemuudhaaf birrii konkolaataa dhabdan. Ani amma isinii kenna. Eeyyan. Chaddis! Kottas! Irreechi aadaa Oromooti. Nutis Oromoodha. Garuu amantaan keenya Islaamummaan nu daangessa. Nuti shabaabni Islaamaa gadaa kanatti wanni nurraa eegamu amantii keenya irratti jabaachuu. Quraanaa, hadiisa ergamaa Rabbii hordofuudha malee irreecha deemnee irreeffachuu miti. Isinii galee? Eeyyan. Ani Oromoodha. Garuu amantaan kiyya Islaama. Islaamummaan akka ani irreecha irreeffadhu naan hayyamu. Kanaafuu shabaabni Islaamaa ergaan ani isinii qabu irreecha faana akka hin kaane. Boonummaan seeyin kubrummaadha keeysi. Akkuma dhageessan ergaa guddaa dabarsanii jiru. Keessattuu ijoolleen Musliimaa irreecha hin dhaqina. Irreecha dhaquun keessan barbaachisaa miti. Amantii keessanii wajjin baay'ee gatii wal dhibu jennaan irreecha dhaquun isinirraa barbaachisaa miti. Maatii keessan irraa kan adda isin godhu amantiidha miti. Ijoolleen amantii ofiitti jettee maatii ofii dhabaa jirti. Amantii ofiitti jettee gwaaddanyaa ofii, amantii ofiitti jedhanii waa baay'ee dhabaa jiru. So amantii keessan irratti hin qalladinaa. Good. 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 Wuuu akka saree jechuun amma. Gurra isaa irratti guticha. Oorotaa, maaltu dhufaa jira? Bara maaliitu dhufaa jira? Maakiitu itti keessee moo maakii jalaa furateetumatti ofitti kaatee moo maa inni dhaam? Ibsishaa, maal godhaa jirta? Ibsishaa, durba ta'uu barbaadaa jirta? Funyaan urattuu ishii. Funyaan kee suuradhu achuma. Ibsishaa, funyaan kee suuradhu achuma. Malawa halawa katama nafini nafini kuttu amma ni komkom. Uffannaan isaa baay'ee bareeda, akkaataan itti jiru baay'ee bareeda. Garuu wanti isarraa inni guddaan jibbisiisu maa inni kuticha. Ijoolleen dhiiraa akkamitti kuticha keewwattu sin? Maal tokko tokko dhiira ta'a malee jiru. Dhiirummaan koo barbaachisaadha. Maa inni addii kana akkas ta'uuni? Qooyi ooruutaa waan isin barbaadaa jiru keessaa inni guddaan maa inni qaallichi keenya sargii meeqa godhuudha amma? Sargii meeqatu iyyuu godhamaa jira? Dheengadda sargii godhan, har'as sargii godhu, boris sargii godhu. Namni ikkoo jireenya ofii keessatti sargii al tokko gochuun isatti cimaa jira. Ati ala 21 inni itti gootu ati eenyu? የሸመጋግሌ ይጨርሱ ይጨርሱ ቀስ ቀስ ያሉ ይጨርሱ። እስከዛ እኛ እንገባ። እኛ ንግባ፣ ችግር የለም። እኛ እንገባ። ስለዚህ ሱፌ ለብሼ ልምጣ። Qoy arraba keetu garagalee moo Amaariffishitu hafeeyo? Itu haasa'amuu isaa hafeeyo maa Oromiffaa waliin galtan innis Oromiffaan dhaga'u. Maaltu si cinqaa daraa rabbi? Limxaa ni Horotaa garuu like gootanittu subscribe godhame like አረጋችሁ subscribe አርጎል። ና ልምጥ ልምጣ። ማ ልምጣ? ልምጣ ሱፍ አንተ ሱፍ ለብሽ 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 ይሄም እዚህ ጋር በኋላ ብዙ ሴት ያያል። ሴቶች አሉ። እሱም በኋላ ዘጋለሁ። አሁን ስለሞቀኝ ትንሽ ልክፈተው ልክፈተው ትንሽ። ኧረ አይከፈትም እንደዛ አባሊ። Namni tokko si jalaa ilaalaan jiru giroo keetii maaltu nu dhibee nu ilaalaan jirru. Noorotaa keessa jiru fadhaa fi ilaalinaa jala. ሄዳ አያዩም እናንተ አያዩማ። ማንም አያይም። አዎ እንግዲህ የሰርጉ ቀን ሚዜዎችሽ ቆንጆ ናቸው። ኧረ ጥሩ አይደለም። ሚዜዎችሽ ቆንጆ ናቸው። አይኑ ልግባ በዚህ ውስጥ። የአንቺ ሚዜ ቆንጆ ናቸው። አዎ ቆንጆ ናቸው። ሚዜዎችሽ ያምራሉ በእውነት። ለምን ጠየቃት አንተ? ለምን ጠየቃት? የጠየኩሽ ቆልፍ ቆልፍ። ይሄን ቆልፍ ይሄን ቆልፍ። እኔ ይሄ ወንድ አይፈልግም። ይሄ በኋላ ሴቶቹ ከአሁኑ ቀናት ጀምሮ አዎ ሴቶቹ ያያል። እሺ በዚህ ውስጥ ልብ ልግባል። በኋላ በልቤ ይገባሉ። ሌላ ሴት ልብ በዚህ ውስጥ ልግባ። ይገባሉ። ችግር የለውም። ከአንቺ ውጭ ማንም አይገባም። በቃ ሌሎች ሁሉም ወጥቷል። እንደዛ ከሆነ አንተ በጣም ባሌ አሪፍ ነው። ጥሩ ባል ነኝ። እንኳን ደስ ያለሽ። ጥሩ ባል ሆንልሻለሁ። አብሽሪ፣ አታስቢያ። አያ ምናምን አያ ምናምን አታምኚም? አይ ምና ገና ነው ያ። Dhiisaa, arrabni si garagaleera mucaan kun. Arrabni si garagaleera, dhiisaa, waan biraan haasa'inaati dhiisaa, arrabni si garagaleera malee akka kana Amaariffa akkanatti hin caccabu. Ishee mucattiin tokko immoo maal jedhaa jirti? Namni na fuuchuu barbaade 20 ሚሊዮን ዶላrii fiduu qabaa jedhaa jirti. 20 ሚሊዮን ዶላር jechuun immoo ሲባዛ በ140 godha. 20 ሚሊዮን ዶላር ሲባዛ በ140 ጊዜ guutanuu gara birrii biliyoona 2 fi gara 100,000 wayii deema. ይቅርታ እናት፣ ሰላም ነው? እሺ ሰላም ነው። ፈቃደኛ ከሆንሽ ለቲክቶክ ቪዲዮ እየሰራሁ ነው። እሺ አመሰግናለሁ። እኔ ብዙ ጊዜ የምጠይቀው ስለ ትዳር ነው እና የወደፊት የትዳር አጋርሽ ምን አይነት ወንድ ቢሆን ትመኛለሽ? እኔ ማክበር የሚችልና በተጨማሪም 20 ሚሊዮን ዶላር መህር መጣል የሚችል ወንድ ቢሆን ተመራጭ ነው። ብሩ አልበዛም? እናስ ሌላ መስፈርት አለሽ? ብሩ ምን አላት ብለሽ ነው? ብሩ አልበዛም። ሌላው መስፈርቴ ኢትዮጵያዊ ወንድ ባይሆን ለእኔ ምርጫዬ ነው። ከዚህ ውጭስ ሌላ መስፈርት የለሽም? አይ የለኝም። እሺ አመሰግናለሁኝ። Ishi dhiira Itoophiyaa sin barbaadu garuu immoo birrii miiliyoona 20 maarii kootiif naafa kennamuu jedhaa jirti. Sinumaa dhiirri Itoophiyaa birrii kanaan kan si fuudhu hin jiru. Atis dhaabbattee haftaa. Qoy birrichi bicuu si hin bicanne. Kaleessi gaddi guddaa tokko uummata musliimaa irratti ga'ee jira. Kunis maayinni Walloo keessatti sheeka gurguddaa jarri faannoo masgiida keessa galanii ajjeesanii jiru. በጣም ያሳዝናል። በወሎ መካነ ሰላም የተከሰተውን ክስተት ቀደም ብዬ ዘግቤላችሁ ነበር። የሞቱ ሰዎች ዝርዝርም እንግዲህ እየወጣ ይገኛል። መስጂድ ውስጥ እንግዲህ የታጠቁ ኃይሎች ፋኖ በመግባት ነው ይህንን ጥቃት ያስከተለው። ለማንኛውም የሞቱ ሰዎች ዝርዝር ሸህ ጀማል አብዱሰመድ የመስጂዱ ኢማም ወይም አሰጋጅ ናቸው። ሸህ ኢማም የመስጂዱ ኻዲም፣ ወጣት አብዱሰመድ እንዲሁም ወጣት ቃስም ዳኜ ከሞቱት መካከል ናቸው ማለት ነው። እጅግ ያሳዝናል። ለሞቱት አላህ ይዘንላቸው፣ ለቤተሰቦቻቸውም መጽናናትን እመኛለሁ። Sheeka akkuma dhageessanu sheeka gurguddaatu du'e jedhamaa jira. Sheekowwan lamatu du'e, achi keessas namni jiru namni lama du'eera jira. Walumatti namoota afurtu du'an jedhamaa jira. Kun Jara masgiida keessa jiru qofa kan ajjeesanidha. Nama masgiida keessa jiru, nama masgiida keessa taa'aa jiru qofa kan ajjeesanidha. Kan beekamedha. Ganaa immoo kan hin beekamne baay'eetu jira. Garuu immoo Faannoon wanta kana nuyi miti jedhanii gara namoota jaraatiin immoo ibsataa jiru. ሰላም አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እንደምን አላችሁ? በመላው ዓለም የምትገኙ ከምንም በላይ ደግሞ የእስልምና እምነት ተከታዮች፣ እንግዲህ ያው በሰሞኑ በአርበኛ ዋርካው ምሬ ወዳጁ የሚመራው ዘመቻ አደማሊ በሚል በርካታ ኦፕሬሽኖች በመርሳት ከፍተኛ ድል መገኘቱ ይታወቃል። ከዚህ ጋር ተያይዞ በመካነ ሰላም ከተማ ላይ እንግዲህ ወራሪው አብይ አህመድ ስርዓትና አሽከር ሁሌም የእርስ በርስ ግጭት ለመፍጠርና Eshi, akkuma isin dhageessan nuyi miti jechuu barbaadanii jiru haasaa keessa. Garuu immoo sagaleedhaan jarri teelee immoo qadda'anii kan uummatatti baasantu jira. Bareechaa dhaggeeffadhaa. አለ። ጌች፣ በምኑ አካባቢ ናቸው? ያን ማነው የእነሱን ካምፕ ዝቅ ብለና ታችን በኩል ነው የያዝነው። የትኛው? ይሄ ትናንት ሲዋጉበት የነበሩት ይዘው ማለት ነው ጥላት። ይሄ የእነሱን ካምፕ ምናምን። እሺ፣ እነዛኞች ላይ ሜጃ ላይ ያሉ? እነዛኞቹ ጎራው ላይ ናቸው። እዚህ እንትን ብለዋል። የሞስ መስጊድ ገብተው ሰው ሁሉ ገለዋል። እነዛ ጎጃሞች። ሰምቻለሁ። ማታ ሄዱ ብያቸው ነበረ። ሰምቻለሁ። እንዴት ነው ያለው ሁኔታ ታዲያ? በጣም ሰው ይሰባሰባል ወደዛ። Akkuma isin dhageessan egaa jarra Goojjamtu galee ajjeesee jedhanii jiru. Jarri immoo waan kun hin dhaga'amne se'anii akka mormuutti jiru, garuu immoo akka jara ta'e beekamee jira. Uummanni masjiida keessa jiru immoo akka sanaan yaa'ee beera. Jarri kun kan namoota masgiida keessa jiru loluu miti. Jaroonni xiyyitii baadhatanii jiru miti ma. Jarri federaalaa jira miti. Jara sana wajjin wal lolan yoo dhiira ta'an. Maanni namoota masgiida keessa jiru deemanii akkanaan waraanu? Hayyaa'uun fartuu daawullaa'uun jetti jarri sun iyyuu. Inni isin jara sana sodaatanii jara kana, jara waa tokko hin qabanne kana inni isin ajjeeftanu maayin? Akka kanaan dhufee aangoo ta'a, akka kanaan dhufee Araat Kiiloon galannitti jettu, achumatti saree taata malee hin galtu. Dhugaa rabbichaa hin galtu akkanatti. አስደሳች ሰበር ዜና በጋዛ ውስጥ ለሚገኙ ፍልስጤማውያን ተሰምቷል። በዶናልድ ትራምፕ በኩል የቀረበው የሰላም ድርድር እንግዲህ ሀማስ መቀበሉ እንዲሁም ደግሞ ሙሉ ለሙሉ በሚባል ደረጃ ስምምነት ላይ መድረሱን ተከትሎ እንግዲህ በጋዛ ውስጥ የሚገኙ ፍልስጤማውያን ከጀርባ እንደምትመለከቱት እንግዲህ እየጨፈሩ እንዲሁም ደግሞ ደስታቸውን እየገለጹ ይገኛሉ። እጅግ የሚያሳዝኑ በሁለቱ ሀገር የፖለቲካ ጦርነት ምክንያት እንግዲህ እነዚህ ሰዎች ከ2 ዓመት በላይ ለዘለቀ ጊዜ አልፏል ማለት ነው። አሁን ግን የሀማስን መስማማት ተከትሎ ከጀርባ እንደምትመለከቱ እንግዲህ በጭፈራ ደስታቸውን እየገለጹ ይገኛሉ። ነገር ግን እጅግ በሚያሳዝን ሁኔታ እስራኤል በዛሬው ዕለት ሳይቀር እንግዲህ በጋዛ ላይ የቦምብ ድብደባዎችን አድርጋለች ማለት ነው። ዶናልድ ትራምፕም የቦምብ ድብደባውን እንድታቆም መልእክት አስተላልፏል። እሳቸው መልስ በሚያስተላልፉበት እንዲሁም ደግሞ ይህ ስምምነት በተደረገበት ሰዓት ሳይቀር እንግዲህ በቦምብ ሰባት ሰዎች እንደሞቱ መግለጫዎች እንዲሁም ደግሞ መረጃዎች እየወጡ ነው የሚገኙት። አልጀዚራን ጨምሮ ትልልቅ የሚባሉ ታማኝነት ያላቸው ሚዲያዎች እየዘገቡ ይገኛሉ። እስራኤል ሁልጊዜ ስምምነት በሚደረግበት እንዲሁም ደግሞ ከአንድ ሀገር ጋር ስምምነት ላይ በሚደረስበትና ጥሩ ዜና በሚሰማበት ሰዓት እንደዚህ አይነት ጥቃቶችን ታደርሳለች። በጣም ብዙ ጊዜም ተመልክተናል ማለት ነው። በአሁኑ ሰዓትም እንግዲህ ሀማስ ከእስራኤል ጋር ሙሉ ለሙሉ ታጋቾችን ሊለዋወጥ እንደሆነም ተሰምቷል ማለት ነው። October 23 ላይ እንግዲህ ሀማስ ለመጀመሪያ ጊዜ እስራኤል ጥቃት ከሰነዘረ በኋላ 50 የሚደርሱ የእስራኤላውያንን አግቶ እንደነበረ የሚታወስ ነው። ከዛ መካከል እንግዲህ ከግማሽ በላይ የሚሆኑ እስራኤላውያን ታጋቾች መሞታቸው ይታወቃል ማለት ነው። የሞቱትንም እንዲሁም ደግሞ በህይወት ያሉ እስራኤላውያንን ሳይቀር ከእስራኤል ጋር ሊለዋወጥ እንደሆነም ሐማስ ተነግሯል ማለት ነው። አዲስ መረጃ ካለ Akkuma dhageessanii oduu baay'ee nama gammachiisu dhageenye jirra. Filisxeemii fi Israa'el walitti araaramuuf jedhamaa jira. Uummanni Filisxeem akka jarri dhumaan beektu kaa ijoollee gara 50,000 gan ka'u dhume. Waraana kana irratti ijoollee gara 50,000 jechuun baay'ee danuudha Oromoo. Nama 50,000 oltu dhume waraana kana irratti kan Filisxeem qofti. Amma garuu araarri buufii jedhamaa jira. Rabbiin araara kana nuuf haa buusu jenna. Oromoo irreecha boruu kanarratti mikirii qalalli jetteen qaba. Share waliif godha, copy link godhaati. በመጀመሪያ ደረጃ ፎቶ style ቀየሪ አንቴ ቀየራ ፎቶ style ሰና ዱሪ fiddanii ittiin hin tanbacabbacina qayyari cabisi haa cabsuuti modern update godhi. Lammaffaa innaa amma katamaa kana innaa dhufte innaa fountain argite yookiin faafaatee bishaan innaa argiteen tadanaggaxin hin tadanabbariin ante. Harkattiin hin dhiqatiin dhaqxee bishaanicha hin dhugiin uffatattiin hin miicin kan daakuus barbaadu jira daakamiyati bishaan hubatiidhaaf hojjetame. Yoo barbaadde footoo ka'i footoo sanaa jedhe malee hin tacamaallaqin achitti dhaqxee. Sadaffaa dildiyyiin mastaawutii jira dildiyya riqicha mastaawutii inni argite. Giraas hin gabba'iin. Qoftoon jedhe akkuma nama argee beeku irra deemi mastaawutiin hin cabu makiinaayyuu hin baata irra darbi jedhiiti homaan taatu waan ta'e. Hin kirkirin wobaatu si qabate kan bira irreecha innaa kabajju hattuunis si wajjin kabaja qoftoon xanqaq qalxaf jedhi ilaali of bukkee wal eegaa kan bira mattawoqaa manaa qabadhaa ba'a manaa qabattee hin baane taanaan asitti in zaagda enee geeta mattawoqaa manaa qabadhuu ba'i. Kan bira innaa qaamni seeraa yookiin fittashaan ምናምን innaa ተካሄደ እንጣጥ እንጣጥ jedhiin fattashan sida siraatii qabadhu fattashami sumaaf fattashama nama biraafi miti. Kan biraa immoo innaa marga argite zim jettee irran ciisiin aante irran deemiin margi mangistii wacii guddaatti baaseet hubatiidhaaf hojjetame. Marga irra ciiftee footoon ka'iin barri sirraa ciisu dhibeen sirraa ciisuuti. Innaa waan ittiin migibii nyaattan sana feestaala minaamni takeaways yoo ta'e buskuutiis yoo ta'e qoshaashaa isa lafatti hin bintimsiin bitti miiti ati. Haayilaandii juusii ምናምን innaa xaqqabamte lafatti hin gatiin gatamiiti ati. Iddoo tokkotti axxaraqqamiiti qoshaashaa maxaayaa keessa kaa'i. Yoo isa dhabde idduma tokkotti axxaraqqamiiti kaa'i. Kan biraa saba biraa irreecha si wajjin kabajuu dhufe inas qayyamiin tan kabakkabi. Fagaggi jedhii footoo wajjin ka'i baga nagaan dhufte jedhiiti hammadhu minaaminii malee. Maa dhufte jettee funyaan hin guuriin ijjis hin diimatiin. Seexanaati kan ijjis diimatu. Kan biraa immoo maxaxxii mee aqimiin keetiin dhugime aqimiin ol hin dhugin hin tanbacaabbacca inna tanbacaabbache fincaan karaa irratti fincoofta wal lolta dhiisi maxaxxii likkii keetiin dhugi. Indagana ammas immoo adaraachuun dhiironni innaa wajjin deemtan harka akkatti agulii wal qabattanii walitti maramtanii taxamaxamtanii hin deeminaa. Biyyatti noormaaliidha asitti noormaalii miti namni waan hin taaneen siin xaraxxara. እንደገና ammas immoo chiikota innaa argite intan gabaggabiin isa dur biyyatti dhaqxee shimalaan dugda ishii irratti ubboo cabsitu sanaa miti amma suuteedhi muudiin tagbaabbaye laslas jedhiiti araadaa ta'iiti silkii taqababbali tagbaabbaye malee humnaan hin ta'u wandimme yoo didde immoo in galta federaala tokko sitti waamti in qabda መጨረሻ irratti immoo jechuudha innaa irreeffannaa waliin gaffa'iinaa waliin dhiibinaan ta'e suutuma jedhin qaqqabda eessa si jalaa deemaa innaa wal dhiibde in cabda walirra deemtu wal caccabsitu jarana kanadha maliktichi share waliif godha tank. Gorsi isaa kun waan lafa buuseetu miti. Ijoolleen gorsa isaa kana dhaga'uu dhabde akkasiin ta'aa turte mee. Dildiyyiin mastaawutii jira dildiyya riqicha mastaawutii inni argite giraas hin gabba'ee qoftoon jedhe akkuma nama argee beeku irra deemi mastaawutiin hin cabu makiinaayyuu hin baata irra darbi zim jedhiiti homaan taatu waan. Uummanni keenya tokko tokko maa homtuu nama kolfisiisa malee maa kun beekaatiif dhugaa rabbicha kana wallaalee jettee fakkaatu uummanni keenya fataa nu godhaa jirtu garuu baay'ee galatooma garuu kan rafamne walitti qabamne rafamna yeroo kana keessatti araada ta'uu qabdu. Walii galee miti araada ta'aa kana keessatti jaraa olii malee kun jaraa gadi miti kun beekamaadha miti riddi jettu bakka isinis jaraa akka faaraatti ilaalla malee nuyi miti faaraan gidee kana anyways sagantaan rarraaf qabannee kanuma fakkaata sagantaa biraataan walitti deebinutti jechuudha ammayyoowwan akka naaf jiran turtan.